Hadda adigu markaa imaanaysid af Soomaali unbaa taqaana, soo ma? Hadda horumar waxbaad ka baratay iyo Qur-aanna waa wadaa, nolosha waa taqaana, dadkaasoo dhan waa baratay, soo ma? Waayo, hadda su-aalaan ku weydiinayna: arkaanu Islaam Carabi baa lagu sheegaysaa mise af Soomaali mise af Oromo? Oromo isku daysa, ragaaba u dhafin. Afaan Oromootiin yaalaa jedhe. Rabbiin tokko, Maxamed Argama isa sobeete tobeeku salaatu soomunu 3. Saka kennatu. 4. Hajii da'u. Shanan kana jechuudha. Maashaa Allah. Masjida keessatti harka dhawaan hin jiru. Galatooma.